Jirtuu seenaan maqaan yommuu si yaadannaa qabsaa'oo taataa. Dhaloonni yommuu gaadi hin teenye falmarra jirra arraas kunoo. Duudhaan jennee du'aas hin jille hin hin dandee obsa muurannoo. Isa silaafis tarraaftanii hidda jirree hundeen bukkimnaa. Geebaafaa jibiilisummaa. Maqaa keessaanii nuuf dhaabanna. Irbuu diignee waadaa nyaannu aadaa qabsoof harka laannu kumaa baasna malee nyaannu faana goota irraas hin maqnu. Irra maqnu. Dangaasaan sararaan. Irra maqnu. Lafeedhaan ijaarraa. Irra maqnu. Dunuunsa qabduunee. Irra maqnu. Godaannaa dacheerraa. Irra maqnu. Waadaa samiif dachii. Irra maqnu. Irbuun erbee miti. Irra maqnu. Falma addaan kunnuu. Irra maqnu. Chichiinee dhugaatti. Irra maqnu. Reebicha jabaatu. Irra maqnu. Hidhaasin sarminu. Irra maqnu. Haalli isaa ammaatu. Irra maqnu. Rakkoo gadi hin jennu. Irra maqnu. Kan cabee tirfacha. Irra maqnu. Madoos wallaannacha. Irra maqnu. Kan kufees kaafacha. Irra maqnu. Dhubeessa waallacha. Irra maqnu. Qabsoon saba keenya. Irra maqnu. Hanga galma geessu. Irra maqnu. Hanga wareegamaat. Irra maqnu. Yookiin bilisummaat. Irra maqnu. Akkam kan kuftanii. Jirtuu yommuu jirtuu. Galmee seenaa irraa nutti jala kiftuu. Uffatanii qabduu seenaan dagaatamne. Akaaf lakaan qabu dhiigaan kadhaabame. Dungoo nuuf taatanii nuuf maddi taanifaa. Ofii gubattanii dhumtaan akka bucaa. Jirtuu seenaan maqaan yommuu si yaadannaa qabsaa'oo taataa. Yaafannee arguun dandeenye kan fayyaatti jira saadhamne. Gootan kakkaalii bilisummaaf danuu dhaqan lubbuu isaa kenne. Abookoo ta'e keraan keessanii boolla keessan boqni haa guutu. Dharaan miti dhugaa kuftanii lubbuu keessan nuuf haa jannatu. Hin bitaamnu gurguraamnu kaayyoo keessaan hin maseensiinu. Murtataanii nuuf fakkeenya kan raguutaan. Galmaan Geenya. Galmaan Geenya. Daandii isaan eegalan. Galmaan Geenya. Kaayyoo sabootota. Galmaan Geenya. Isa isaan argaman. Galmaan Geenya. Haqa falmattoota. Galmaan Geenya. Jirra jirra nuti. Galmaan Geenya. Mudhaloonni qubee. Galmaan Geenya. Galma isaan akkaakan. Galmaan Geenya. Ga'uuf kaasnee gawwee. Galmaan Geenya. Nuu kakkabee duudu. Galmaan Geenya. Burkaan
qabsaa'ota galmaan geenya durkattiin turaa'u galmaan geenya seenaan farmattoota galmaan geenya madda isaan baasanii galmaan geenya himni hirgisna guusnu galmaan geenya bilisoomnu malee galmaan geenya qabsoo addaan kunnu galmaan geenya kan nutti laatanii galmaan geenya hirbuu galaa sabaa galmaan geenya rabbitti hirkannee galmaan geenya humna waaqa jabaa galmaan geenya.